Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, sadan Waaqa tokkoo. Ameen. Kiristoos tansa'a mutaan baabii haayiluu ወስልጣን አሰሮ ለሰይጣን አጋዞ ለአዳም ሰላም እምይእዜሰ ኮነ ፍስሐ ወሰላም። ክርስቶስ ዱአ ከኤራ humnaaf aangoo isaatiin seexanaa hidheeraa addaamiin bilisa baaseeraa. Nagaaf gammachuun sanyii addaam hundumaadhaaf haa ta'u. Kiristaanonni addunyaa maratti argamtanii hundumti keessaniyyuu baga ayyaana du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin kan bara kanaan baga ittiin isin ga'e. Ayyaanni kun ayyaana gatii guddaan itti kaffalame. Addaamii fi ijoolleensaas bittaa seexanaa keessaa kan bilisa itti ba'ani, kan bilisa ittiin argatani. Egaa du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos yeroo ammaa kana keessaa kiristaanonni hundumti keenya iyyuu yaadannee gaafa kabajnuu du'aa ka'umsi gooftaa keenya Yesuus Kiristoos waan hundumaarraa adda ijaateefidha. Irra caalaatti kan adda isa taasisu namoonni aangoo guddaa qabanii biyya lafaa kanarra jiru. Namoonni qabeenyaa gurguddaa qabanii biyya lafaa kanarra jiru. Namoonni baay'ee addunyaa kanarratti beekamoo ta'anii addunyaa kanarra jiru. Gaafa addunyaa kanarra jiranii wanta isaan dubbatanii hundumtuu ni ta'a. Garuu namoonni aangoo qabanis, namoonni qabeenyaa qabanis, namoonni beekumsa qabanis du'aa ka'umsa isaanii hin dubbanne. Du'aa ka'ee, du'a mo'ee nan ka'a jedhee kan dubbate, akka dubbatettis immoo kan hin hafne, du'a irratti aangoo kan qabu, du'a isaadhaan mo'ee kan ka'e gooftaa keenya Yesuus Kiristoos qofaaf qofadha. Kanaaf egaa ayyaana kanaa adda goonee kan kabajnuuf ayyaanni kunis adda ta'ee kiristaanota mara hundumaa biratti kan inni kabajamu du'ee kan ture Addaamii fi ijoollee isaa du'a isaadhaan bilisa isaan baasuu isaa fi Addaamii fi ijoollee isaa irra kan ture du'a waggaa 5,500 mo'atee ka'uu isaati. Kanaaf egaa ayyaana kanaa seenaa isaa hin dubbanna yoo jennee yeroon nun ga'u, dubbannees xumuruu hin dandeenyu. Garuu ayyaana kanaa gaafa kabajnuu ayyaanni kun ayyaana jaalalli guddaa itti mul'ate,
eenyuyyuu gochuu kan hin dandeenye kan taasisame eenyuyyuu eenyuudhaaf raawwachuu kan hin dandeenye kan itti taasisame ijaa ta'eef ayyaana kana jaalalaan ayyaana kana tokkummaadhaan ayyaana kana isa hin qabneef isa qabnu hiruudhaan kabajuun kiristaanota mara hundumaarraa barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf egaa du'a isaatiin Addaamii fi ijoollee isaadhaaf nagaa bara baraa kan laate gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nudhaafis biyya keenyaafis saba keenyaafis addunyaa hundumaadhaaf nagaasaa isa hin darbine akka inni laatu eeyyama isaaf jaalala isaa haa ta'u. Nagaan isa biraa yoo laatame malee nagaan nama biraa dhufu hin daangeffama. Nagaan nama biraa dhufu hin dhuma. Nagaan nama biraa dhufu xumurri isaa hin tolu. Kanaafi nagaan gooftaa keenya Iyesuus Kiristoos biraa dhufu bara baraan kan jiraatu waan ta'eef yeroo ammaa kana keessa addunyaa cinqii keessa jirtu yeroo ammaa kana keessa biyya keenya keessas rakkoo adda addaa jiru kana Waaqayyoo nagaasaa nuuf laatee nagaa bara baraadhaan jiraachuu akka dandeenyu nagaa Waaqayyoo inni bara baraa nurraa adda hin ba'in. Waaqayyo abbaan keenyaa, Waaqayyo tiksee keenyaa, ayyaana keenyas, ayyaana gaarii, ayyaana jaalalaa, ayyaana dhiifamaa, ayyaana tokkummaa, ayyaana nagaa hin darbine argannee jiraachuu akka dandeenyu Waaqayyo abbaan keenya nu taasisu. Ameen.